dhibba afuriin dura bulchiinsi kaliifaa islaamaa lammaffaa jaarraa kaliifaa Umar ibnul Khattaab radiyallahu anhu keessa yeroo duulli guddaan Al-Qaadisiyyaa geggeeffame tureen yeroo san ummanni faasgita bittaa hacooca fi gabrummaa moototee Paarshiyaa bara dheeraa gateettii isaanii irra turan ifachuun yeroo laalan roorroo garmalee itti hammaatee waan turteef yeroo mujaahiddiinonni fi sabiilillaah daandii diin islaam diinu salaam ta'ee fidanii dhufan gaafa mi'aa diin islaama isaan dhandhamsiisan bareedinna diin islaamatiin booji'amanii bobaa isaanii lameen bananii gammachuun isaan qeebaluuf yeroo itti hin fudhanne yeroo san irraa jalqabee habaqaalli diin islaamaa bulchiinsa impaayera faarisitti gadhaabbachuun isaa adeemsa keessas waggoota dheeraa booda murtii seera shari'aa islaamaa ilaalchisee xurree muslimoota sunnii mazhaba shaafi'iyyii fi hanafii jala deemuu jalqaban haaluma kanaan erga waggoottan 600 turan booda bulchiinsi harka muslimootaa turan hedduun faffaca'uudhan moototii adda addaa jala buluu jalqaban booda fi ergaa mongoolonni biyya Iraaq fi Iraan to'achuun impaayera islaamaa naannoo san jiran diigan booda bulchiinsi impaayera Iraanis laaffateen adeemsuma kanaan waggoottan dabalata 300 ta'an dabranii fi Iraan erga amantii islaamaa qeebaluun waggoota 900 kan lakkoofsiste waggaan 500 amma darbee jira. Yeroo sanitti garuu jechuun waggoottan 500 har'aa ajajaan waraanaa lammii Paarshiyaa irraa ta'e Ismaa'il Al-Safawii jedhamu waraana isaa hoogganuun biyyoota Iraaq, Iraanii fi biyyoota naannoo sanii to'achuun hoggantoota gosa naannoo sanii bulchoo turan harkaa aangoo fudhate hoggansa sirna bulchiinsa shii'aa Safawiyyoota yookaan Safavii dinaastii hundeesse. Haa ta'u garuu yeroo sanitti irra caalan ummanni Iraan guutuu guututti hordoftoota amantii muslimaa sunnii turan. Hordoftoonni shii'aa qubsuma xiqqoo irra qubatanis ergaa Ismaa'il As-Safawii akka hordoftoonni sunnii amantii shii'aa fudhatan labsuun warri labsii kana fudhachuu didan haa ajjeefaman jechuun ajaja dabarse muslimoota sunnii biyyoota Iraan, Iraaqii fi naannawa san jiraatan miliyoonotaan lakkaawamanii hin dhumne dirqamaan akka amantii shii'aa fudhatan jechuun hordoftoota jechuun amantoota sunnii amantii shii'aatti jijjiire muslimoota sunnii amantii shii'aa hin qeeballu xurri ergamaa rabbii irraa hin maynu jechuun ejjannoo isaanii irratti ciccan kuma hedduutti lakkaawaman lubbuu baase. Bara muraasa booda hundeessaan amantii shii'aa Ismaa'il As-Safawii amiira muslimaa bulchiinsa Otomaan Turk hoogganuu ture Saalim tokkoffaa jedhamuun waraanni isaa injifatamus bobbootuu tokko tokkee miseensota waraana isaa hafan fudhatee naannoo biratti yeroo dheeysu waraanni Saalim tokkoffaa osoo waraana kana osoo hin dugugin waan dhiiseef haa ta'u garuu sochiin mootiin Otomaan Turk Saalim tokkoffaa warra muslimoota sunnii dirqamaan amantii shii'aa akka fudhatan nama dirqiin irratti geggeesse dirqamaan amantii shii'aa akka fudhatan nama dirqamaan irratti geggeessa akka weerarri dhukkuba amantii shii'aa jedhamu kun hedduminnaan hin babal'anne ittisee tureen biyyoonni har'a hordoftoota amantii shii'aatiin guutamanii arkuu jirru kun hundi isaanii amantiin isaanii taduraa muslimtoota sunnii turan lammiileen Iraaq, Iraanii fi biyyoonni naannoo sanii har'a hordoftoota amantii shii'aa hordoftoota amantii muslima sunnii waggaa 500 dura waraana Ismaa'il As-Safawii arraba seeyfitiin shii'aatti jijjiiran turan beekumsa waliigalaatiif akka ta'u odeeffannoon tokko yeroo ammaa wanni asaana shii'aa keessatti itti ida'ame ashhadu anna aliyya waliyullaahi fi hayya alal kayral amal je'anis kan itti idaasise namticha Ismaa'il As-Safawii je'ame yaamamu kanaadha. Dabalataanis sirna guyyaa ashuuraa hordoftoonni shii'aa laphee ifii tumuu fi qaama isaanii waan qara qabuun if madeessu fi dhiisuu kan karaa isaaniif godhe namtichuma kana tureen haaluma kanaan walitti bu'iinsi aangooti fi hoggantoota itti fufuun waldabraa erga waggoottan 450 ol ta'an darban booda michuu Biriitaaniyaa cimaa kan ture mootiin Iraan Mohaammad Riidaa Bahlaawii yookaan moggaafama
شاه جأمون بكمكن فورا وقوتا صدومي صديت عرضا هقنسا آيات الله كومينيكين فنقلش موتما إرتق الجيفامي بيتي عرضا مقافما إسلامي ريبوبليك أوف إيران جأمتو كدقت جبيفته لفك أبتون جارمتين أشهد أن أبو بكر عمر وعثماني وعيشا في النار راك نجتشوداني يانا مكة جديثين وديني ساني ربي تمني مواني كفر جناني كان اسلام ما انساني يا رحمان ستي بغني انساني راجي راتو رحمن نجي تنقمني ببل النبي ايران هردام وقوت صدومي صديت تن هردام بيتتون ارقام وقافم اسلامي ريبابليك اوف ايران جامتي الراجل كبي بلچين سرنا امپائر پارشيا صحابوتا قدان ديگامي توري هر کلف جلاتين ديبساني تابوف يالين قدامو Hamba ammati takka adan hinchinim. Yali olan tumana nosan ras argachuf gotus. Hin olem. Abdutana ugom sufis. Tarsimo fi kalatin isin filate. Hordoftota amanti shi amurasa biyota muslima sunni ke sajratan. Maka amanti sababa gotachun abju olan tumma ango siyasa. Nan nosani gom fachuf. Aganisan himfong ochine hinjurum. Halumakanan hordoftota shi'a. ببوتو بيوتا منسيم توتا سنني كيسا جراتا إراك راهنغا سوريا سوريا راهنغا لبانوس لبانوس راهنغا دانغا بي يمن كيسا جراتا ملقا لأنو في لينجي توفتا ورانا إساني كنون إسان غرغارو تجرتين أردي أبريكا كيسا تللي برنوتا شي آبابل إسو إرات حجة شو تجرتي بيتين إثيوبيا كيسا تس بلچينسا نانو كابا تغرائي تي نانو بها بلچينسا موتو مهارر كيسا تي دعوان برنوتا أمن تي شي آگر جيفا موتا كجرو وديس تنون أدار جابا حاجران ني أگر تيسو كيسا تو بلچينسا نانو موتو ما أشني نانو سمالي كيسا تسو چيچ امتوفي فنين تو أكاگر جيسا جران رغالين أدار دا مدد إساني حواس أراتهان ني أگر تيسان فردكتون نشي آم مذهب والفقات هنور دفن جميل في قودة هدو تيرابن فردفن جميل كان كيسايس أمن تنشي آم بيوت إراك إراني في أذربيجان كيسا جران جمي أمن تي شي آم وقافما إثناء الشريعية جاء من كان كبيروتهان شي أني من مقافما زيديا جامون كم مقاف ميروتان فرزدانتين سوريا بشار على صديفي دي قرطونيسا سوريا جران مو مقاف ما دمي نوسيريا جامتي هردفن دمي شيئا مقاف ما اسماعيليا جئو مقاف ما نمو بيوتا باكستان انديا في بيوتا اولا نانو سنت ارقمن كيس جراتين Unko da ba ye kabana ya bole wankia kesa ajadoni firka safawiya forsiti ba ye tu aki qurabiya warishami firaka jiran alawiya makaydu kabana kabatiniya kafatiniya kajafariya yamani bihijazin kanjiran zaidiya بقومتي بوياي كوني ربيكيا حجاز أرضي سنة ترك القلوبية جلت منطقة شرقية مصيبة عمتو مجنة إساني الراجرات ورحمة نجي تنقمني أكري جتشون أموهن دي إساني هردف توتا أمنتي إشي أتي إرو جنو أمنتي قوسة تقو هردفا ولين أبن جتشو كين يمتي إرو تقو تقو غرين تكا غري برا نيكا فرسيسان فكين يف كتابو نيهد دولشي أتام أثناء شارئيا هردف توتا دمي أمنتي شيئا نسيريانو تاكا فرسيسون أمنتي على إسان قران خراب راتن اجنو هدو ارت يادني سوال فال ليسن توزگرو اكا مسلم توتا سنت والعيبو دارن دينو تا اساني ارت توقم من دولون والچنال آبتون وليفتم سن ادو هردفتون نشي آني جران جعمو هندبت ايران هند ابمتو بيا امريكا اوروبا ايجيا افريكاتي بكا هندبت هردفتو تا امن تيشي اوسو جرگر همبافني گرگارتي بيا ايراكت حزب الدعوة في الشعب سوريات بشار الاسد لبانو ست حزب الله يمنيت
milishota huuti fi kan kan fakkaatan hunda ni deeggarti. Biyyoota Afgaanistaan, Paakistaanii fi biyyoota Afrikaa akka Naayijeeriyaa hunda keessatti milishoota gurmeessuun garaagarummaa mazhaba tokko malee gargaarutti jirti. Sababni isaatis tarsiimuuf istiraatejii kana hordofuun beekamtummaa impaayira guddaa Peershiyaa dur deebifachuufi. Kana godhuun faajjii asxaa tokkummaa shi'aa ol qabu akka ta'e hubachuu isiitiin dhagaa tokkoon shimbirroo lama dhahuutti jirti. Tarsiimuu fi istiraatejiin kun sanuma keessa hordoftoota shi'aa biyyoota adda addaa keessa jiraatan kan gargaare yeroo ta'u dabalataanis sababa isaan gargaaruu isiitiin biyyoota adda addaa keessatti dhiibbaa isiin qabdu cimsuuf olaantummaa isiin qabdu ol fuudhuuf isii agarsiisuuf gargaaree jira. Kanaafuu yeroo adeemsa Iraan xiinxallu biyyi Iraan ajandaa amantii uwwisa godhachuun adeemsa siyaasaa isii sirriitti itti dhimma baatee jechuu ni dandeenya. Yaanni jara addaa uummata kaan keessaa quraaf jechuun silaa makaarraa keessaa gabaabsee waan jarree jedhansee odeessa jechaaf gochi jara waan mallatteessa akkatti yahudoonni qooda qaban keessa dubbii koonaaf dhageessan dhiisee dabruunaaf hin taane isaanirraa jiraatu rahmanni jedhan qabne. Gama aangaa'ota Saawudiitii yeroo tarkaanfanne ammoo hoggantoonni Saawud Arabiyaa ammoo kallattii adeemsa Iraan hordofuun faallaa ta'e hordofuun barcuma aangoo isaanii kabachiifachuuf dhama'uu malee tarsiimoo akkana je'amtu irratti hin garru. Aangoo isaaniitiif wixinfachuu malee hedduu yeroo danta umma islaamatiif diiniif himmamuun danta isaaniiti miti. Imaammanni isaa yeroo hunda buusanii kaasan barcummaa aangoo isaanii tursiisuufidha. Yoo diiniif dantallee dhaban yoo xiqqaate aangoo isaanii jabeeffachuuf jecha akka Iraanotatti biyyoota hordoftoota amantii muslimtoota sunni if cina hiriirsuufi isaan gurmeessuun if cimsuu ni danda'an ture. Haa ta'u garuu isaan kana gochuuf hin badhaafamne. Isaan muslimtoota addunyaatiif rakkachuun haafuuti. Maatii shiira dhaloota mootii ilmaan malikoota jidduutti aangoon naan malti jechuun dhalate furuun gaara bahuu erga itti fahee bubbulanii jiru. Yaa Rahman dhugaa jallisuu amusetti baqanne namni jecha gochaa jaraa dhaggeeffatu maqaa islaamaatiin shirkee jarrajjatu qabrii tawaafanii jireenya kadhatu ajaa'ibuun akhiraa qabriitti kennatu haala sunnaa tawaachitti magambatu waan haraama ta'e sawaabaaf hojjetu raajiidhaa hundisaatu hin jiru shirkeen jarri hojjanne isaanirraa jiraatu raahmanni jedhan qabne. Hawaasni muslimaa addunyaa waan aangaa'ota Saawudii irraa isaanii fafe yoo jiraate muslimtoota gurmeessuu fi tokkummaan hiriirsuu irraa warreen tika biyyoota dhihaatiin hoogganaman sirnoota bulchiinsa akka jaamiyaa fi madkaliyyaa akka ekspoort isaaniif godhaman gaafachuu qofa. Sirnoottan bulchiinsaa kun haala diinaa gad hin tahiniin tokkummaa muslimaa kan diiganidha. Fakkeenyaaf abaluu mushrikaa, abaluu mubtadi'aa, abaluu jallaadha, abaluu wajjiin hin nyaatinaa, abaluu nagaya hin gaafatinaa, abaluu faa eeggadhu jecha hawaasa muslimaatiif sadarkaa baasuun tokkummaa islaamaa adda diigaa jiraatan namni tokko muslima ta'uu isaa mirkaneeffatuuf isaan bira dhaqee xalaya ragaa kileeraansee somdeen itti dhaame isaan irraa fudhachuun akka dirqamatti ka'ame fakkaata. Gareen madkaliyyaa fi jaami'iyyaa gamatoo hidhatu wal yaamuu mannaa daran akka namni moototaaf jilbeeffatuuf yeroo nama yaaman agarra. Ulamoota Saawud Arabiyaa fi kan biyyoota biraa haqa dubbatan qaamotii tika wajjiin iccitii uumuun hidhatti darbuun bira darban. Fatwaa shari'aa diin islaamatiin wal faalleessan mootummaaf jecha akka dhiheessan hanga dirqisiisuun akka hojii kaadiree mootummaa irratti bobbahanii jiran. Wanti nama ajaa'ibu ilaalchi duudan madkaliyyaa kun kan biyyoota biratti dabruu danda'eef deeggarsa cimaa humnooti tika mootummaa Saawud Arabiyaatinii. Muslimoonni muraasni shiira kana hin hubatinis biyyoota keenya dabalatee biyyoota biroo keessatti osoo hin hubatin ilaalcha dhukkuba naqarsa kana yeroo tarkaanfachiisan agarra. Dabalataanis madkaliyyoonni biyyoota tokko tokko keessatti ulamoota ilaalcha isaanii fudhachuu didan hanga ajjeesutti fagaatanii deemanii jiru. Waa'ee gareewwan madkaliyyaa fi jaami'iyyaa ilaalchisee
insha Allah mata dure bira dan bal inna dan walitti debine isinda wacifna yoro dimma angawo ta Saudi Arabia titti af debine imoni Saudi Arabia Iran gargar godan hedduta anjira tanis itti fayyadamu fi hawasa muslima itti fayyadamu hindan denye Iran Saudi Arabia heddu minna ummata tin caltus Saudi Arabia bal inna lafatif omisha boba gazitin dacha heddun isi caltin Saudi Arabian teessuma geografii isiitinis tahu iddoo mijooftuu fi istiraatejii irratti argamtiin. Haa ta'u garuu Iraan Saudi Arabiyaa caala dameewwan hedduun if guddisuutti jirti. Humna waraana lafaa, humna baaraa fi humna waraana xayyaara bu'uura cimaa qabu jaarattee jirti. Misaa'iloota fageenya dheeraa wacaafaman oomishuu bira dabartee haadha qabeenyaa qarooma niwukilar teknoolojii tahuu dandeessee jirti. Haaluma kanaan biyyoota guddatanii fi dhiibbaa siyaasaa olaanaa qabaniin wal qixxaattee waltajjii irratti wal aansoo qabu bira geessee jirti. Karaa biraatiin aangaa'onni Saudi Arabiyaa ammoo warra barnoota fi qarooma hin qabne kan gaarraan sodaachisaa Yemen keessa jiraatan huccuu isaaniitu sirriitti hin uffannee fi warra kophee malee deeman miskiinota huutitiin qaanya'uun carraa isaanii taate jirti. Warshaalee humna waraana fi xayyaara warshaawwan niwukilarii oomishanii mitiin warshaawwan nyaata isaanii qopheessan hammaan gahaatu oomishatanii harkaa hin qabanii. Eenyutu Iraanii fi deeggartoota isii gargaaraa? Gocha kana hunda booda warreen ilaalchi madkaliyyaa isaan faale sababni aangaa'onni Saudii Iraan wajjiin wal unkuraniif dhimma islaamaati moo sunnaati jechuun yeroo ifii dhama'anii nama dhamaasisan ni mul'atanii. Haalli kun ilaalcha adeemsa siyaasaa hubachuu dhabu yookaan ilaalcha doofummaatiin ija cufatanii deemu yoo ta'e malee dhugaan jiru akka isaan itti yaasaniif afuufan kanaa miti. Dhugaan jiru aangaa'onni Saudi Arabiyaa akka aangoo barcummaa isaanii akka hin dhabne sodaa qabanirraa kan Iraan wajjiin wal'aansootti jiraniif. Sababni isaasis biyyitii naannoo sanitti Saudiin falmuu dandeessu Iraan qofa waan taatee fi dhiibbaan Iraan qabdu naannoo sanarratti yoo cimaa dhufe suuta suutan aangaa'onni Saudii aangoo isaanii akka dhaban ni beekan. Yeroo ammaa kanatti ammoo Iraanonni shii'ota biyya Iraaq, Sooriyaa fi Lubnaan keessa jiran gargaaruudhaan waan naannoo sanarratti dhiibbaa cimaa uumuu dandeessee jirti. Haalli kun cimaa dhufuun isaa aangaa'ota Saudii sodaachise malee abadan dhimma amantiiti miti. Sababni isaa haala kana ibsuuf meeqa qilee muraasa haa daawwannu? Fakkeenyaaf yoo haala Yemen fudhanne ergaa mootii Yemen Alii Abdullaa Saaliif bara 2011 aangoo irraa bu'ee booda aangoo siyaasaa fi waraana qulfii tahan kan qabatan warreen deeggarsa ummata bal'aa qabaniif jaalataman moggaafama Hizbut Tajammu' Al-Yamanii Lil-Islaah je'amuun yaamamanii fi muslimtoota paartii sunnii ta'e warra Ikhwaan Al-Muslimiinidha. Muslimoonni sunnii kun akka aangoo qabatan hoggantoonni Saudii hin jaallatan. Sababni isaatis muslimtoonni sunnii nagayaa fi haala amantiin islaamaa hayyamtuun yoo kayyaman bulchan tahe sirni bulchiinsa gaarii kun uummata Saudiitiif akka fakkeenya gaarii ta'uu waan sodaataniif oolee bulee gaafiin kun uummata Saudiitiin ka'uu waan hin oolleef akka aangoo isaanii isaan hin dhabsiifne sodaatan. Haaluma kanaan Saudiin osoo waraana keessatti hin hirmaanne godhuuf carraan ittiin fayyadamuu danda'an garee shii'ota Huuti fi muslimtoota sunni Al-Tajammu'u Al-Yamanii Lil-Islaah je'aman wajjiin walit jiruun yeroo isaan wal daareessan mootummaa abbaa irree akka isaanii Yemenitti bakka buusu ture yaanni isaanii. Hedduumminna uummanni shii'ota Huutii qaban baay'inna uummata Yemen wajjiin yoo wal cina qabne lakkoofsi isaanii kan iddoon kennamuuf ta'uu dhabuu fi miskiinota gaarran Yemen keessa kan jiraatanii fi naannoo baadiyyaa keessa jiraatanii fi warra hin baratiin ta'uu isaaniitiin garee muslimoota sunnii Al-Tajammu'u Lil-Islaah je'aman yoo dhabamsiisan malee guutoo guutotti Yemenni to'atan yaadni jedhu yaada aangaa'ota Saudii hin turre.
سبب كنان أنقاؤني سعودي شيء وتيمن هوتي جأمن غرغارودان فردفتوتا بارتي سني الإسلا جأمن أويسسو جلقبن ودن نومي جاواتا إيكنا كان أرغبت إيرانيس شيء وتهوتي سعود عربيان غرغارمن يروكان درن امسيتي غرغار سجما قدون غرغار سئيسي استفوتي فردفتوني أمنتي شيء هوتي كن Presidenti yaman durani tureti waraysa ummatatin fonqolchi motumma irratiga jefame ture Ali Abdullah Sali wajjin waligalte uman fi onni huti osohin e gamil kuyarra guyan magala guddo yaman sana'a dabalate magalo taheddu fi harkat alabiyatti to atan fi onni huti yaman iran rami failota argachu turan gargar sa saud arabiya arra argata moggati sani ورين امانتي توك وجين قبن ايران جلت هريران كرابراتين ايران اني اديم صدق ابا سعود عربيا قوتي غرغارو فيال توكنت فيدمون ايران اني ايران الراد افته فنيان سعود عربيا جلت انته كنت كان آران انغا اني سعود عربيا بيوت مراس ملق عرد انغلاسون شهيوته هوتي دوران غرغارو ترت ارده بيون بيوت برا وجين ورانو جل قبن Halikun ammo angawun ni Saudi bartumma anggo isani eisisu jecha Muslim tota sunni si otani sawu ak ajjisisu irra hindebinenu agar sisa Yobiye Egypt fudanne dogongora wal fakkatu agarra Dr. Muhammad Mursin yro bartumma anggo irrat olbahe imalli isa kan jelkaba gamabiyya Saud Arabia tuin Yero dawi isa tis angawata Saudi tin Tokkumman hawal tani hujjannu yada je'u bifa obbolummaatin isaanif dhiheesse turen waggoottan kurnaan darbaniif bulchiinsa mootummaa abbaa irreetifi biyyitti liqin liqinfamte Ijibtitti angoo kan qabate Dr. Muhammad Mursin biyya tana liqii tana keessaa baasuuf maallaqa isa beeksise maallaqa kan argachuufis gama Saudi Arabiyaatti imaluun angaawota Saudi Arabiyaa bifa obbolummaatiin akka liqii kennaniif gaafii dhiheessuufis doydatti galan yeroo sanitti garuu maallaqni arabaa biliyoona 100 lakkaawwamu qaabni itti fayyadamu dhabame kaazinaa baankii waan Ameerikaatiif Awurooppaa keessa rabxaadhaan wal gubbaa taa'u turan biyya qaxar malee biyyoonni arabaa gaaza uumamaatiin badhaafaman hundi Dr. Muhammad Mursitti doydatti galan biyya lammiileen 140 ol ta'an sarara hiyyummaa gad jiraatan Ijibt bulchuuf angoo kan qeebale Mursiin biyya qaxar malee biyya arabaa liqii kennuuf waan dhabeef liqii argachuuf gama Iraanitti fuula isaa garagalchuuf dirqame biyya guddoo Ijibt baa'inna uummata 95,000,000 ol qabdu biyya muslimoonni sunni keessa jiraatan tana anga'oonni Saudii fi fakkaattonni isii ifirraa dhiibuun akka harka Iraan keessa kuftu Iraaniif carraa uuman yeroo Mursiin isaa wajjiin hojjechuuf guddinnaaf isaa wajjiin mari'atutti anga'oonni biyyoota arabaa isa angoorraa fonqolchuuf biyyoota akka Israa'el Ijibtii fi biyyoota biraa wajjiin shiira xaxuu turan yeroo Mursiin liqii xiqqoo isaa gaafatu warri hin qabnu je'an isa angoorraa fonqolchuuf ammoo maallaqa doolaara biliyoonotaan lakkaawwamu dhangalaasan dhumaarrattis angaawonni arabaa qabeenya muslimaatiin sakaaran kun mootii mindaa isaaf kaffalamuu hin barbaadu jechuun kaaznaa ummataatiif akka oolu hayyame ummata isaatiif bilisaan tajaajilu ture Dr. Muhammad Mursii angoorraa fonqolchuuf dhiiga muslimtoota qulqulluu 10,000 lakkaawwaman dhangalaasu fi ajjeesisuun Abdul Fattah As-Sisi barcuma angoorra tolbaasuun asoosama diraamaa isaanii goolaban silaa dhugaan islaamaaf yaadan Dr. Muhammad Mursiin cina dhaabbachuun Iraanii fi diinota biraa firraa ittisuun Ijibti salphatti guddisuu qaban ture haa ta'u garuu angaawota ijjii isaanii kabaja barcumaa angoo isaanii malee wanti biraa itti hin mul'anne kun shiira xaxanii Mursii karaa irraa maysanii gara mana hidhatti darban haaluma rakkisaaf xaxama kana keessatti tahu waggaa tokko bulcha keessatti hojii seenan yaadatu gumaachuun ashaara isaa uummata Ijibtiif dhiisee taree jira Dr. Muhammad Mursii turtii angoo isaa waggaa tokko keessatti lammiilee gaazaa qoqqobbiin ukkaanfamanii
بيلان أماتراني بلبل رافا قلا فلسطينو تغازا في بيا إجبتو والقنن تيستو برا إيراف شفا ميكوري إرابانو نياتاف ميشا إساني تي إما بان هند أك أرغتان قول إيه إمباسي بشار الأسد إجبت را أري إيه ديگرس أمة سيريات أبو أغر تيتو إجو هواسني غرمالي هدو إتي والغه بك نموني كما هدو إتي والغهن دره ولبما تحرير جأمون بيكا متأغمون لبيكي يا سوريا جچون ديگرس إسا أمة وجين تون إبتجرا يروان غري ولبما مسلم توتا فلسطيني سوسو بيكمو بيا إسرائيل وجين جيفمو ورانا إسرائيل مسلموت انقر فمو غازا رت بومبي روبزتو إفتي بهو ورانا إسرائيل بلالي فتح جرام ممكي منسترا إجبت هو غنسا مرتجلا تريتي منسترون نبرو غازا تإملون دي غرسا أمت غازا تي كبن أك أغر تي سنقل إجرا برابو الچين سف هو غنسا مرتي دي غرسو تا إسا تستا إي غازا تستوني هو غنسا إسا مرمن فقل لنهي الأمني غازا تأفتا بلين سب كنم تي حواسا فقل لنهي الأغرامني هن شكمني علماء اتافي دائوان بران ايرف دعوة غرور كماني في ايبان امان رجل جيفا موتران صدان قبن اك ايسان راكو غرور امان تيف مرغغوتو في النجرا فاللا كناتين برابو الچين سهو غنس عبد الفتاي اكسيس تمو بلبلي بابا الرافا ايجبتيف مسلم توتا فلسطين غازا جراتا والقنن فيس اتشو فمي باسم بشار على صد مرسين اري اتري لمدا بانتيزي Ambassador Soria Egypt akka devi ugode hogantota shi ota huti yaman motuman Saudi Arabia warano jiru yero adda adda Egypt tafferun de garfa diplomasi gode warana Bashar al-Assad de garfa mesha waranati ondal tota warana ergun ustim tota qulqullu Soria kuma heddotela kawaman ajjefe gocha badi isar rawatan kana fragan sagale video suran deggarame peji sabhi mota whatsapp youtube ra argachu ni dandahama imma biya syria halela magala ale porat dugoga sanni ra watamirat yoro koren dabanni motuma gam tomani sagale kenan abdul fattah asiti harka saudi arabia arranyate gane saudi balale fachut irani fi bashar ala sadegaru sagale isakenne egypt yoro amma gazet esiton namonni siyasa مرمتون أبوتين أمانتي في كامبرو كما جاتا مشان سان منيني الأكيسة في أماني جران غازت إستون دي مرساريتي غازت أوني ورق آن ومشامن كي بيزي أبلين سبق النمتي آواسا لبا أولتان شفا منيرو من لقني بيتاف قربورتا بيكتي جيني جأمو يرو جلق أباتي دچا سدين قربو إساتين بيكتي كيسة في قتين جرين يغر ملي أولقعون أماني ركو قدا مودة جران يرو تقوط نموت إباتكو الرات مرسين أجيسا يرو أدادت إرادة ديبو أمورتا واجرا قد إلي كان أكفاكين يتاقا فمالي ركول بيوت عرباكي ستمودتين إغني لميلي مسلم توتك أنكو فمو هدو أنقلاو أبودا كان جران أنقاو تساود عربياتي أبو دابيتي فاتلي مسلمة سغلي فدي أمتاتين فلمن أكا أنقوك أبتا فنجالتن ummanni hogganta motumma abboti irre jara bahani yodan di guddinati misomat isan geisu filatan hallikum biyota isani ke sattis umame akbar umma ango isani hitamni sodatan kana musimota sunni bakalam chesu jecha shi otagargaran kanuma biyota araba warraisi siyasa ittikamti fami anga onni qabso fininfu ummatatin konqol faman irra debisani kau jecha anga umi saud arabiyati abu dhabi ummata walnyachisun ilga muslim tota angalasani wuntanama ajaibu kaysam united arab emirates ra iran odola sadi humnan oso weera tejirtu iran wajji wali galse hariro daldala umun wogatti sharafa ballaq billion soddoma oltu gegge sajirti united arab emirates kays lamilen iran kuma ibbasadde oltan jiracha jiran dabilen imaras gurguddon qoqobbi iran raka ami irasal tisuf jecha markabota fi doniwan imarat doisat gaza buba iran fi ali fidun maqabiyo tabrati akagurguru furan gabasni dihenya kana united states of america tibahini agartisam gochota kana hunda bodaga wadun kurri ira wajjin goda majiru
sunnaa fi diin islaamatiif jecha jechuun waan garmalee nama kofalchiisudha. Biyya Saudii keessattis ta'u godina Ash-Sharqiyya jedhamuun beekamu keessatti kan argaman aanonni akka qaaxe fi ahsaa'a jedhamuun beekaman bulchiinsa Saud Arabiyaa ta'an keessatti shii'onni miliyoona lamatti dhihaatanii jiran masjiidota dhibbaan lakkaawwamanii kan dhuunfaa isaanii tahan huseeniyyoota jedhamuun yaamaman akka ijaarratanii qabanis ni beekama. Haadha teenya Aayishaa Abu Bakariif Umar radiyallahu anhum halkaniif guyyaa kan arrabsaniif abaaraa jiraatan shii'onni mana marii shuuraa Saudii keessatti hunda bakka bu'oota isii qaban. Ji'a muraasa dura akka ibsametti mootummaan Saud Arabiyaa seenaa biyyattii keessatti shii'ota biyya Saudii magaalaa Qaxiif keessa jiraatan kallattiin gama magaalaa Iraanota shii'aa Najaf jedhamutti xayyaaraan balali'uudhaan qabroota akka xawaasan godhuu isaaniitiif ragaa viidiyoo guutuun ni jira. Yeroo wantoota xixiqqoo ta'anii walitti kan nu buusaa turan madkaliyyoonni anga'oota hordoftoota sunnaa jechuun warra isaan yaaman ammoo qabroota isaan xawaabsisuu turan. Yeroo haalli kun ta'aa jirutti abaluu nagaya hin gaafatin, abalutti hin dhihaatin jechuun warri jaarmayaa tokkummaa muslimaa diigaa jiran madkaliyyoonni anga'oonni Saudii sababni Iraan faalleessaniif amantii diinii islaamatiif jechuun yeroo nu gowwoomsuuf yaalan nama ajaa'ibaa. Inumaa yeroo ammaa sirni adeemsa sheekotiin salafiyyaa hordofan biyya Saudii keessatti akka dhabamaa deemu godhamutti jira. Sirna adeemsa sheekotii salafiyyaatiin faallaa taheen imaammanni sirna barnoota imaammata biyyoota dhiyaatiin akka wal fudhatu wal simuu godhamutti jira. Duraan haraam jechuudhaan suuraan dubartoota barruulee irratti maxxanfamu ture. Amma ammoo sirna adeemsa barnootaa sheekotii salafiyyaatiin faallaa ta'een kitaabonni barattootaa suuraalee dubartootaatiin guutamuutti akka jiran odeeffannoon guututtu jira. Barnoonni waa'ee jihaadaa barsiifamuu qaban mata duree kitaabota barnoota keessaa haqamuutti jiran. Kana malees dhaabbanni beekamaan biyya Saud Arabiyaa Hay'atul Amri Bil Ma'aruuf wanna hayya anil munkar je'amuun beekamulleen akka diigam godhaniiru. Dhaabbanni kun gochoota shari'aa diin islaama faalleessan kan akka dhugaatii alkoolii, zinaa, baala sammuu hadootu, dubartoonni ajnabiyyii ta'an akka dargaggoota walitti hin makamne, dhorkuun bakka adda addatti sosso'uun dhorkuu turee fi yeroo salaata balballi dukkaana akka hin banamne dirqisiisu ture. Dhaabbanni kun hawaasa biyya keenya biratti muxawwoota maqaa je'uun beekamu akka cufamu godhamee jira. Yeroo ammaa wantoonni hundii garagalanii anga'oonni Saudii sheekota salafiyyaa balaaleffachuutti jiran. Waggaa tokko dura malikni Saudii Salmaan dhaabbanni Hayya At-Tafsiir jedhamu iddoo moototni itti bashannanan akka dhaabbatu godhee ture. Itti gaafatamaan dhaabbata kanaa gocha sheekotiin Saud Arabiyaa umrii isaanii guutuu akka hin taane iyyuu turaniif hayyamni akka mana sinimaa ijaaruu fi manni dhiichisa bal'innaan akka ijaaraman kan hayyamu ta'uu dubbatee jira. Dhiyeenya kana magaalaa Riyaad bakka waajjira guddaa waliigalaa dhaabbata Hay'atul Amri Bil Ma'aruuf Wannahyi 'anil Munkar jedhamu itti argamu fuula isaa duratti dhiichisni muuziqaa oowwan dargaggoota fi shamarraan dhiiraf dhalaa daansii dhiichisuun isaanii namoota hedduu kan lolchiise ture. Dhaabbanni kana dura balbala manneen lammiilee biyyoota biroo balbala lammiilee Itoophiyaa Saudii keessa jiraatan manneen dhiiraf dhalaan ajnabiyyii ta'an wajjin jiraatan yoo arkaman hula cabsee isaan fuudhuun dhaabbanni tarkaanfii irratti fudhachaa ture kun har'a balbala waajjira isaa duratti karaan paarkingii konkolaataa dhiiraf dhalaa warra manneen muuziqaa halkanitti dhiichisuu fi araara daansii sirraa baasuuf dhufaniin cufamee akka fedhanitti akka dhiichisan akka fedhan ta'anii fi haajaa walirraa qaban baanii osoo arganii Saudiin callisuun adeemsi sirna bulchiinsa fi hoggansi biyyattii akka jijjiiramee fi anga'oonni Saudii dhaabbata kanaa fi sheekoti Saudiitiif dallawni seera shari'aa diin islaamaa qabeessiisuuf daangeffamee ture gidaarri isaa akka diigame isaaniif mirkaneessuuf waan itti yaadame ta'uun hin oolu fakkaata. Abbaan taayitaa dhaabbata bashannana moototii Saudii biyya ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam irratti baandii Ameerikaa hunda affeeruun magaalota Riyaadiif Jiddaa keessatti aadaaf duudhaa biyyoota lixaatiin dhiichisaaf daansii o'aa dhiiraaf dhalaan wal keessa seenanii daangaa tokko malee akka fidanitti itti dhiichisanii isaaniif qopheessuun fedhiin isaanii akka guutamu isaan kaddamuutti jiran.
كنساني إسان هنكتي كونسرتي بيشي سافي قبيلي موزيكا تمسا شكلتي تين أبتتي بي بي يساودي تين الدنيا قوتف أكدر بغولن هلو مكانان صوتا صوتا أمتا وصود عربيا آدف دودا كشلب بما بيوتا لتاتين والبرسيسو أكد إيجا إساني تيمكمو قلو تجران شيكوتين سعودي قوش بديكنا مرمانيس هدفت دربمن أنقاوني سعودي قرو دمي دانسيتي تيجي سكنان بيا ريكورد بيا دبايج أبسوف كان كرور فتن تهوفين أولن برنون ني كان الرابرن يرون أنقاوني سعودي فدي شيكوتي ايغوف إسان غمتشيسون شيكوتي سلفية وان جالة تنفكيسون إسان قووم سا عديم ستوري شيكوتي سلفية وان ديك جرم فكيسون جراج شافو إساني هوبنام دبلتانيس إجنو شيكوتي هردفون إساني وبيوتا لتعافين أنقون إساني ركينا كيساتيني وجي أم إتجران سنا كراسي ركين منين إيجي ساتي فيه منين دان سي هالكني هدو تهن كراسي ركين بنوف وان برا كم فالا شريعة دين إسلاما تهن ببل إسون سبتس عجائبا دقريت إباب صدي تمان أكا سبتسان غرقلني فيه برشما أنغو إساني تيف جچا شيئو تغرقارو مسلم توتا سننا عجيسي سورا هري روج امتو سيسيس إمارات إرا وجين قبن إرغت إنت اللي فيه إرغبا ديوان أنغا أني سعودي خجج شجران داوان نبودة دوب أكمتي ميت أفي شيرا أنغا أني سعودي تفي بيوني عربا هرير سعودي جلقلني قطر رتي قوش إسان دلقو تجران سببني إيران جتما درغمين أنغا أني سعودي إرا وجين شلقبن أكمت كبجدين إسلامتي سنة إيغو داف جتون دندهما آتا أغرو أغان جرو دنسا أنغو تي برقم مقفا تهوي ساتي برقم ما أنغو ساني رتي واروف دغان إسان همفن قلشن انجرو يهودو تا إسرائيل وجين قرمو أومون سببني إسان ورع بوليان أمنتي إساني تان أبلي مسلمة أك هما سنده قلمي شرورك سمى إرات قلمي سنيتو سببني مالي دا كن ايبو انغو تفيو تهيمالي سببني برا مي مالي تهم ومراتيس ابتيلي اسي اولي تتريفة منيت اكرقا تهن لينكي وان فيديو يوتوبي تتريفة من فيجي راديو دان ديهك أغبطي نمتن سنا أجو غباتي رقاوان شي أن بي سعود عربية كي ستي سو چيني سينجا جيسي تمالا كفاكات سرنيت ايشي سا موزيك آريا ديب جدا تيجا جيسا ممالا كفاكات تورا كي نغبان دا وچوني دن ديسن وبين خطالة مان قبنة سنس ديهاني كان فاكاتو إما كان عرد يادو تكيسن يونوف قماتي تن نيك ايبالله